hiriyaa sanaa ta'e suusii waggaa soddomaat irraa hin adda ba'ee jedhu. Barataa ta'ee jimaan qe'ee keenya waan jiruuf qe'ee abbaa kootiittiin suusiin kun na jalqabe. Ergan barumsaaf jedhee qe'ee dhaaba'e immoo wanti hundinuu gara qarshiitti naanna'e. Egaa umriin jabaachaa dhufuunii fi of danda'uu fi maatii horachuun maatii ofii bulchuun jireenya namaa keessatti maatii horatanii maatii ofii bulchuu fi ijoollee ofii kunuunsuun qe'ee ofii tottochachuun mata duree isa guddaa ta'ee yootti dhufeyyuu isaan garuu yaada kana of keessaa balleessanii akka turan obbo Kabbada Hayilee ni dubbatu. Obbo Kabbada Hayilee waggaa 30 guutuu gammachuun koo araada adda addaan yeroo ta'u waa'ee araada keessa jiruu kana namoota keessa na baasuuf na gorsan jabeesseen faayidaa suusii kanaa dhugoomsaaf sababiin isaa egaa lafuma oolantu dhugaa namatti fakkaata mitiire jedhu obbo Kabbadan. Kanaafin faayidaa suusii kanaa soba yoo ta'eyyuu anaaf dhugaa ta'ee jabaatee na keessa waan dhaabbateef soba kana dhugaa gochuutti gaarii godhee geeddareen ofirratti muusisee jedhu. Yeroon jimaa qama'utti garuu TV araaraa ilaalaan jimaa kana qama'a. TV araaraa garuu hangan ani jaaladhu warri gooftatti amanan hin jaalatan. Dhumarratti hiriyoota koo waliin taa'een murtoo isa dhumaa murteesse. Gara waldaa kiristiyaana araara waaqayyoo addunyaa keessummaa araaraa ta'een dhufe. Egaa gooftaan araara namatti argisiisuu beeku nama miti mitiire. Kanaaf gooftaan fuula namarraa hin geeddaranne tan yemmuu isa barbaadan fuula isaa namatti hin geeddarree fi fuula isaa namarraa achi naannessine araaraan na simatee jedhu. Yommuu gara waldaa araaraa dhufe kana hiriyoota koo waliin walii galuun guyyaa isa dhumaa jimaa koo qama'een shishaa koo xuuxeen waan hin dur fayyadamu san hunda isaa fayyadameen fuula koo duratti garuu keessummaa araaraa ta'uu sababiin murteesseef anis gara waldaa kiristiyaana araara waaqayyoo addunyaan dhufee jedhu. Egaa dhufanii maaltu ta'eef suusiin waggaa 30 kunoo akkam ta'e dhuga baatii isaan afaan isaaniitiin dhugoomsan afaanuma isaanirraa yaa dhageenyu. Maqaan koo Kabbada Hayileen jedhama. Naannoo Finfinnee sululta irraan dhufe. Dhuga baatiitti galuu kootiin dura waaqayyoon isa lafa kanarra dhaabee dhuga baatii baadhee dhufu kootiif waaqayyoon kana naa hojjeteef naa galateeffadha. Ani araada adda addaatiin qabamee ture waggaa dheeraadhaaf caatii waggaa 30 olii kanan qaame. Dhugaatii adda addaa immoo waggaa 20 oliidha kan dhuge. Dabalata shishaa waggaa 5 oliidha kan tuute. Inna bara 2010 dura waggaa kanaa jechuudhaan rakkoo hamaa dukkana hamaa gara hin jedhamne keessan ture. Haalli jireenya koo barumsuma yeroon baradhu qabeeti jimaa kana qaamuun koo waggaa baay'eedhaaf nan dhiisan jedha. Karoora nan qoroofadhaa nan dhiisan jedha. Dhiisuu hin danda'u. Jireenyi immoo gara dhumaa kanatti durillee gitee barumsa baradhu maatiitti hirkadhee waan baradhuuf baay'ee natti hin beekamu. Biyyattis jimaan qabumaa qaama waan ta'eef. Baay'ee natti hin beekamu. Amma naannoo Finfinneetti erga naannoo sultaatti galee jimaan bitamee qaamama. Shishaan akkasuma bitameeti kan itti fayyadamamu. Dhugaatiin akkasii. Ganama ani manaa ba'ee ganama hojii hojjechuu hin danda'u. Amma caatii jimaa harkaan qabutti caatii sana qabuu hin qaamne hojjechuu hin danda'u. Wanti tokko yaaduus hin danda'u. Jimaa sana nan qaamaa taanaan nan qaamaa booddee hojiidhaan addan fagaadhe. Sa'aatiin hojii hojjetan hin jiru. Hojiin keessan maal ture yeroo sana? Hojiin kan uffatan hodha. Sa'aatii ijaatti caatiin jalqabama. Caatii sana qamaadha inni booddee gara mana shishaatti kan deemu. Achitti shishaan hin xuuxama. Shishaa qamaa turree xuuxaa turree galgala immoo mana dhugaatiis kan deemu. Jechuun naannoo sa'aatii 4:00-5:00 kan gara manaa galu. Mana keessatti nageenyi jiru. Jireenyi koo isa kan dhumaa zeeroo ta'e. Naannoo Finfinneedha fi sululta jechuun. Baay'ee xiqqoo walitti dhuudhaa namni beeku. Rakkina keessa darbee sulultaa Finfinnee dhaqee deebi'uuf waan ittiin dhaquudha bee yeroo namarraa dhiqeeffadhu jira. Rakkina hamaa keessa ture jechuudha. Ammas ergaan barreen gaddaa 2014 gaafa guyyaa 3 gaasaawusii dhufee as seenee. Ammallee mee utuu as hin dhufin duraa yeroo sana amantiin keessan maal ture? Amantii ortodoksiin ture. Amantii koosoosiidha. Isas maqumaafan keessa jiraadha malee amantuma jechuudhaan hin danda'amu. Akkanuma nan qabee keessaa malee maqaadhuma jarri maatii keenya waan qabeef amantii koosoosiidha jedhamee maatiin keenya qabateedha kan jedhamudha malee inni kunis
amantii dha naayichi zoomti anu fiigaa fuudhadheen dhiisas. Mee gaaffii tokkoon isin gaafadha. Yeroo sana namni suusii keessa jiru beekamaadha walitti dhufeenya hawaasa keessatti qabu jechuudha hawaasa wajjini. Mee walitti dhufeenyi isin hawaasa wajjin qabdan maal fakkaata ture yeroo sanatti? Hawaasa wajjini nama kamiin walitti dhufan. Namni ani walitti dhufu nama dhugaatii dhugu, nama jimaa qabu, nama shishaa tuutu. Kana alatti nama biraatiin walitti yoo dhufe waliin galu. Nama wajjin walitti dhufe waliin galu. Nama sana alatti nama biraatii wajjin haasa'uu qabnu namoonni akkasii wal barbaanna. Oggaa amma oggaatti waliin jiraanna achuma keessatti maabarri biraa dhufa malee nama biraa nama tuutuu hin dandeenye nama dhuguu hin dandeenye nama kana fayyadamnetti walitti dhumu. Mee gaaffii tokkoon isin gaafadha suusii keessa yeroo turtan kana namni suusii kana dhiisaa jedhee isin gorsa hin jiru yeroo sanallee gaaffii akkamiiti kan deebistaniif turtanii? Namni suusii sanaan hin qabamne yoo dhiisaa wanta akkasii sirrii miti yoo jedhee ana caala namni naasa'u namni dhugaatii hin dhuyne namni jimaan qamaane namni yeroo kanatti bayyashannanne. Dukkana keessa jiraachuudha kun maayini bashannantee kan hin jiraanne cinqattee cinqatii keessa jiraachuudha jedheetan nama haasa'an ture nama sobaan ture yeroo sanaaf garuu natti fakkaata ergan keessaa bahe amma oggaan laalu jimaa namni qabamu yeroo sanatti daqiiqaa muraasa fakkeenyaaf jimaa sana dhaabdee namni warri qaamee beekuun beekaa jimaa sana dhaabdee sa'aatii muraasa keessaa ati isuma duraanitti deebita isuma kan duraanitti deebita siriidhaa san caalaas araada jechuun san caalaa nama dadhabsiisa. Birqaanaa jedhama fakkeenyaaf birqaana si barankasiisa birqaanaa jechuun si gammachiisa wayitii sanatti si gammachiisa xiqqoos jimaa sana dhaabdeen dhiifta taanaan achumaan dhaabata wantichi amma ergan gaafa dhufee asitti galee gooftaan manuma kanatti dhufee fuudhee asumatti fuudhee waldaa araaraa chaayinaalii isaa ilaalu baay'een jaalladha jechuun nama amanirra iyyuummoo chaayinaalii kana ilaalu baay'een jaalladha jimaa bitadhee jimaa qamaatuma wanni kan laala akka asitti immoo iyyuu. Fayyamuus nan beeka jechuun yeroo tokko tokko wantichi kun namni caccabee baatamee dhufee asitti kan of hin beekne gizii asitti fayyu na shakkisiisa otoo afurii garuu erga dhufee argee wanticha kan hubadhee sirriitti naaf gale chaayinaalicha immoo baay'een jaalladha nama amanirra iyyuu anatirra jaallata mana kootti amma yeroo sana nan gala nan rafa hirriibni halkan na diidaa gizee hirriibni na diidee. Kaayyeetuma dhaqeen chaayinaalii banee gizeen takka laalee jedha hirriibni natti dhufa deebi'ee rafa. Waan tokkoon isinitti dubbachuu barbaada. TV'n araaraa mishiinerii guddaadha ni jedhamu soba miti dhugaadha. Waaqayyoo utuu isaan amantii kanan fudhatiin dhaqee manatti isaanitti dubbachaa ture. Yeroo murtaa'e booddee isaanis dhufanii amanan. Mee gooftaa keenya isa jabaa kanaaf ammallee galanni guddaan hin ta'a. Amma gaafa na dhufu gaafa gazaawusii taraan nagaheen haa bilbilamu. Namoota kan koo maabara warraa wajjin tuutu wajjirra jinqaamu warraa wajjin tuutu fudhadhee gaafa sanyooti kanan dhufee as galee gaafa guyyaa qidaamee jimaata qidaamee wajjiniin jimaa bitannee mana shishaadha innee qamaati kana booda waliin agarru. Kana booda waliin agarru shawarruma wajjin qaamnaa har'uma waqaa kan dhumaa. Kana jedhee gizeen itti dubbadhu nan amanne bara dheeraadhaaf jimaa nanniisaa dhugaatii nanniisaa dheeraa haasa'an ture sooba wantichi hundi keenyaa niifamu waan ta'eef in sooba jedhanii natti kolfan animmoo iyyuu bara 2014 dhugaatiis qaamis wanti hunduu narratti hin hojjetu ani kana booda waliin agarru jedheen gaafa sana wajjin qamaanee dhumarra wajjin dhugaatii dhuunee gara manaa nan galee bilbila koo cufadheen gara kana dhufee. Gara kana cufee anasii gaafa asiin dhufeetuma waldaa kana ijaan argu wanticha ol seeniin narraa rukutame suusiin isaa duraan sa'aatii taa'uu waan hin dandeenye fawwanan ni ta'uuf. Amma gaafa asii bahu warreen wajjin ture ijoollee godoonni tokkotti bilbilee ani waldaa araara dhageenyaan namoonni baay'een hurkaa bahee fayyadanii wajjiniin qamaana waan ta'eef hojii waan ta'eef shakkaa turan. Gizeen naquus hin deebita hin sobda yeroo baabaye hin deebita otoo hin taane atuu nuuf ta'a jedhaan hin ture. Kanaafuu amma kana waaqayyoo kan naa ta'e waaqayyoo naa galateeffadha. Gooftaa isa jabaa kanaaf galanni guddaan hin taa'ame. Ergasii booddee asitti gooftaa fudhatanii galtanii gooftaa Yesuus Kiristoosiin fayyisaa lubbuu keessanii godhatanii fudhatanii galtanii ergasii booddee haalli jireenya keessanii maal fakkaata? Haalli jireenya konkootii isa gizeen jimaa qamawu birqaanaa yeroo sana natti dhufu wayiin immoo iyyuu gammachuu natti dhufu amma. Daangaa hin qabu ganamas galgalas guyyaas halkanis
siruma dangan kamor yero unda kenama yero kamu senal dechada chalan berkana kasih kes okan gemacu kasih kes anjira jireni mana kongkoti hallelujah gofta sajabal af megalani gudaninta jireni mana kongkotis duran mati dan wadinggalu marif kerana diem teh teh yero sin nata asofte anuwanan lola tekasun nata nubatu Jolek waktu walar gun dendam, uye cun dendam. Anak gizian mana apa? Uye guyara, gel gizian kalu jolek ravaniru. Yo ille mucan thaye naege, malur malifur goftan anjir. Malifi, sihan suni, nama tu tebe, woi wor arge bega. Kushina kela kese oluye cuam. Mana pesen? Aku don tane kushina kese oluye cu. Malah fengkan aja deh. Mana sekarang ini nak amal berkondat ti, mana tu kokesa ti kerana kurasan kerana di zaman korus hodoma kawatawan tu, FBD si, aci kizeka bano, lefti nuri em nimpe kam. Kongkolata kizeka nyu, kongkolata nukesa ti nyu nimpe kam. Sebab unit sirit bayi folik kawatawan tu, rakko akasi dukkana agan jalan negesa bayawan tu, wa alto ko akayon nagalif, akasi ni galif. Amma tu dubatan, iwa toko dubatan, itu tuan. Amma mirkana isaduraj alukai sanjrani jatan. Malja curame. Mirkana itu ni gam isaduraj ok amat. Yeru senat mirkana okane mau gamucho isitir agam. Yeru amat senat waiti senat. Amma yeru jimari yeru tuan. Amma mau gutu mau gutut. Akasuma gamucho yeru kau undan. Gizen kerade mus gizen taus gizen rafus gizen unda gamucho kasih kesanjir. Mani koi ni epifami ergan gafa mana kana fegaleti. Mani koi ni epifami jireni koi ni epifami. Wow, ye cuna ni kana area sa undan dam. Wah, ulfina wakayo ipsuf siun ye cina terata wah kana. Megalani gudan tau Yesusif. Me gabab se wato kon singafat. Namoni na no kesani wah kesan maljaru me amma. Erga faytani, erga gofta Yesus Kristos in faysalu buke sani gora tani fratani ti durega susi kesa ti simbeku rakina kana kesa ti simbeku amma maljuru namoni nano kesani amma namoni gize akaberan chati isera ugati isera nu nanu bayi eni kisifatu amma uguma ifte nanjeru wanti wal TV kana lalte tu amanta kana kesa sente kana susi kana ra adaba hunkan ke bayi enu ajabsi se nanu bayi eni kisifatu akaringiti Ega sila wanto kona kastani turtan gorete yerosina sopsi sature amma kesa ko ti dubadu nanjeda wa Yesus Kristos na maf dugabun jettani me wai kana welkam sisa gabab sa dubada amma levan demuti levan tauti manati sanan ani amana ko jin wae duma amanta wae ulfine wa kayo qofa dubba an kesa otone ti yaden tane anu ma kesa dubadu dubadu nanjeda na mabis bres gizen deme Wan mudah gubat ya dada nanti nafuh je tapi wan dada. Kapata mana umanin moyu wanta birod afimale wanti cahasa amin umu wanti wakayun nafuh je tadi. Di bazar ranis bishan ranis. Ugubat ya dada kan kizeni mummo. Namun ni bayi ya ding kisibatu. Ya cun namun ni mo kizeni namu wanti cakana nata asuh udah file yari guran. Ani kizeni kapata mana ugubat isan awaj itimu. Ati adu ma boh jalan jari wasit tulaniru. Inden dam tu jadi kizeni beradim. Agisan itu. Hindan dam tu jalan ini nabi radia bujari wasit tulaniru lanjaru. Gofta sajurata tul fina saat ini sanggute. Nah, lugu batin kau ini lama fani mu. Uga aku dalam awal tahu asmi ini kabeturi. Karena ani berra bakar anjurun bekam. Main fi aksi cande mawan tev. Yerounda nimbekam nanu nambah kan anjur. Asmi kena rice gutum ma gutut tiama beli sampai. Kan afis wa kayo na galati fada kalisa gaisan susi chati susi ugati ke saturan aramo susi yesus ke sajuru yesus if galani gudan ta mi arka ke sanole tibu sati
አቶ ከበደ ኃይሌ ከሱሉልታ ነው የመጡት። የመጀመሪያው ምስክርነታቸው ለ30 አመታት እሳቸው ጫት በመቃም ለ20 አመታት ደግሞ መጠጥ በመጠጣትና ከ5 አመት በኋላ ደግሞ ማለት ወዲ ደግሞ ሺሻ ሲያጨሱ ነው የነበረው። በዚህ ጊዜ እሳቸው እኔ ቤተሰብ ጋር በነበርኩበት ሰዓት ችግሩ አይሰማኝም ነበር፣ ቤተሰብ ጋር ነው የነበርኩኝ። ትዳር ከመሰረትኩ በኋላ ግን ነገሩ አስቸጋሪ ነበር። እኔ ልብስ እሰፋለሁ ግን የማገኘው ነገር በጫት በመጠጥና በሺሻ ስለሚጨርሱ ከሱሉልታ ፍንፍኔ የሚሄድበት ትራንስፖርት እንኳ አጥቼ፣ ፍንፍኔና ሱሉልታ በጣም ቅርብ ነው፣ ከሰው የሚበደርበት አይነት ሁኔታ ነበረ ብለው ነው የመሰከሩት። በዚህ አይነት ሁኔታ ከቆዩ በኋላ እዚህ አይነት ሁኔታ ነው፣ በአስቸጋሪ ሁኔታ ከቤተሰብ ጋር ብዙም ሰላም አልነበረም። እኔ ልጆቼን አላገኝም፣ ቀን ጫት ቤት ውጭ እውላለሁ፣ ማታ ደግሞ መጠጥ ጠጥቼ ወደ ቤት ስገባ ልጆቼ ይተኛሉ። የሚቀመጠውም ልጅ ካለም ደግሞ ያው እንግዲህ ብዙ ሰላም አልነበረም። ልጃቸው እንግዲህ ከየት ነው የሚመጡት ከእርሶ ላይ የሚሸተው ብለው ልጄ ይጠይቀኛል። የዛኔ ከሺሻ ቤት ስንወጣ፣ ሺሻ ቤት ማለት ኩሽና ቆይቶ የወጣ ሰው ነው እንጂ በሰላም ከጥሩ ቦታ የሚወጣ ሰው አይደለም። አንድ ቤት ውስጥ 10-15 ሰው ሆነው ሺሻ ያጨሳሉ። በዚህን ጊዜ እዛ ውስጥ እንግዲህ ከዛ አጭሰን ስንወጣ የሄንበት ቦታ ሁሉ ይታወቃል፣ የምንገባበት መኪና ሁሉ ይታወቃል። ሽታ፣ ከፍተኛ ሽታ ነው የነበረው እና በዚህ አይነት ሁኔታ ነው ሲሰቃዩ የነበሩት። ከዛ በኋላ እሳቸው ወደዚህ የዛኑ ጊዜ በቤታቸው ሆነው አራራ ቲቪን እኔ ጫት እየቀምኩ አራራ ቲቪን ከፍቼ አይ ነበር። በዛን ጊዜ እኔ አራራ ቲቪን እያየው ወሰንኩኝ፣ ለመምጣት ወሰነው። በዚህ በ2014 ዓ.ም መጀመሪያ ዓመት ላይ ለመምጣት ከወሰኑ በኋላ እሳቸው ሰኞ ለመምጣት ብለው ማለት የእንግዳ ማረፊያ ቀጠሮ አስይዘው ቅዳሜ ከነሱ ጋር ማለት አብረው ጫት ከሚቅሙ ሰዎች ጋር ጫት ይቅሙ ነበር። በዛን ጊዜ እኔ ሁለተኛ ከእናንተ ጋር ተመልሼ ጫት አልቅምም ሲሏቸው ይዋሻል ብለው እነሱ አላመኑም ነበር። ከዛ ሰኞውኑ መጡ። እዚህ አጸልየው ከተመለሱ በኋላ ሁለተኛ 30 ዓመታት ከቃሙት 20 ዓመታት ከጠጡትና 5 ዓመታት ደግሞ ሺሻ ካጨሱት ወደዛ አልተመለሱም። ከዚህ ከተመለሱ በኋላ በፊት አሁን መጨረሻ ላይም እንደመሰከሩት በፊት ጫት ሲቃም ጫት ከቃሙ በኋላ ምርቃና የሚባል ነገር አለ። ምርቃና ብቻ ትንሽ ያስደስታል። ያ ማለት የውሸት ደስታ ነው። እሱ ከሄደ በኋላ ደግሞ ኑሯችን ወደ በፊቱ ችግር ነው የሚመለሰው። በፊት የነበሩበት የኦርቶዶክስ እምነት ነበረ። በኦርቶዶክስ እምነትም ስማችን በዛው ተይዞ ነበር እንጂ እኔ እነሱ ቤተክርስቲያንም ሲከታተሉ አልነበረም እዛ በነበሩበት ሰዓትም። ከዛ በኋላ እዚህ ደግሞ ጌታን ከተቀበሉና ካመኑና ሁሉን ነገር የእግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ ከሁሉ ነገር ነፃ ካደረጋቸው በኋላ ደግሞ እሳቸው ከዚህ ከገባው በኋላ ሙሉ ደስታ፣ እውነተኛ ደስታ። በፊት ያ የውሸት ደስታ አንዴ ይዞ የሚለቃቸው አይደለም። ሁሌ ቀኑን ሙሉ እየተደሰትኩ ነው። ከዛ በኋላ ሰላም አገኘው። አብሬያቸው ስቅም የነበሩት ሰዎች አሁን ይመለሳል ሲሉ እናንተ ትመለሳላችሁ ትመጣላችሁ እንጂ እኔ አልመለስም እያልኩ ነገርኳቸው። በእውነት በዚህ አይነት ሁኔታ ከ30 ዓመት ሱስ እግዚአብሔር አምላክ አላቋቸው የእግዚአብሔርን ቸርነትና የማዳኑን ኃይል መስክረዋል። እኛም ለዚህ ሁሉ ለእግዚአብሔር ለመንፈስ ቅዱስ ክብር እንሰጣለን።